kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkuma torbanii gaaffii biraa isiniif qabannee dhiyaanneerraa nu waliin turaa bu'aaraa isiniin jennaa nu waliin turaan affeerraa keenyadha. Maqaa kee daawwattootaaf ibsi. Ishi maqaan koo Boontuu Siyyuun jedhama. Kutaa meeqaffaa barattaa? Kutaa 11ffaa. Ishi maqaa kee daawwattootaaf ibsi. Daani'el. Kutaa meeqaffaa baratta? 11ffaa. Maqaa kee daawwattootaaf ibsi. Maqaan kiyya mootummaa Naggasaan jedhama. Kutaa 9ffaa Illiin baradha. Ishi maqaa kee daawwattootaaf ibsi. Maqaan koo Margaan jedhama. Kutaa meeqaffaa baratta? Kutaa 10ffaa. Maqaa kee daawwattootaaf ibsi. Maqaan koo Roomsaan jedhama. Kan kee Roomsaan jedhamas. kutaa meeqaffaa barattaa? Kutaa 10ffaa. Atoo 10ffaanis. maqaa kee daawwattootaaf ibsi. Maqaan koo Abdii Mokonniin jedhama. Kutaa meeqaffaa baratta? 10ffaan baradha. Maqaa kee daawwattootaaf ibsi. Maqaan koo Gannat Dasseen jedhama. Kutaa meeqaffaa baratta? Kutaa 9ffaa Isiin baradha. Maqaa kee daawwattootaaf ibsi. Maqaan koo Masarat Ajjamaan jedhama. Kutaa meeqaffaa baratta? Kutaa 9ffaa Irriin baradha. Ishi gaaffii sadii si gaafadha. Gaaffii tokkoffaani loomii lama jira. Loomii tokko jira. Laman argee shanni kutee 32 nyaate. Hanqutameeyyuu lama dhamti. Laman arge. Loomiin tokkittiidha. Laman argee shanni kutee 32 nyaate. 32 kamti nyaattaree tokko. Yaaltu? Ishi gaaffii sadii si gaafadha. Inni tokkoffaan loomii tokko jira. Lama hin arge shanin kutee 32 nyaate. Laman kutee. Laman kutee lama hin arge shanin kutee 32 immoo nyaate. Loomiin tokkodha. Laman arge shanin kutee 32 immoo nyaate. Meeqa tafaadha? Lakki. Loomii tokko jira. Lama hin arge shanin kutee 32 nyaate. Hin beekan. Ishi yaaltu? Iyyaal. Ishi gaaffii sadii si gaafadha. Gaaffii tokkoffaani loomii tokko jira. Laman argee shanin kutee 32 nyaate. Deebiin isaa lama kan arge ija. Shan immoo quba harkaati. 32 ilkaan. Ishi gaaffii sadii si gaafadha. Gaaffii tokkoffaan loomii tokko jira. Lama hin argee shanin kutee 32 immoo nyaate. Rasii deebi'a. Loomii tokko jira. Lama hin arge shanin kutee 32 immoo nyaate. Mayirra deeme. Loomii tokkotu jira. Lama hin arge shanin kutee 32 immoo nyaate. Wantichi akkamitti deemu? Loomiin kan jiru tokkittiidha. Lama hin arge shanin kutee 32 immoo nyaate. Loomii tokkittii moo? Loomii tokkittiidha. Shanii kutee 32 nyaate. Ay masti fakkaate jedhe. Yaali kan. Ishi gaaffii tokkon sin gaafadha. Gaaffiin kan sin gaafadhu immoo sadidha jechuudha. Loomii tokko jira. Lama hin argee shanin kutee 32 nyaate. Rasii deebu? Lama loomii tokko jira. Lama hin argee shanin kutee 32 immoo nyaate. Deebisaa innatti miqa. Lama hin argee shanin kutee 32 nyaate. Wantichi ibboodha. Loomii tokko jira. Lama hin argee shanin kutee 32 immoo nyaate. Waan isinitti fakkaate ibboodha waan ta'eef waan isinitti fakkaate dubbadha. Gaaffii tokkoffaan loomii tokko jira. Lama hin arge. Shan immoo kutee 32 immoo nyaate. Deebisaa. Loomii tokko jira. Lama ni arge. Shanni kutee 32 immoo ni nyaate. Oh my God. Loomii tokko jira. Lama hin arge. Shanin kutee 32 immoo nyaate. Mee kanaaf deebii maal qabda? Kanaaf deebiin ani qabu. Lama hin arge inni jedhu sun ijadha. Lama akkasumallee gurris ni jira. Akkasumallee funyaan illee lama raansaa jechaadha. Akkasuma dabalataanis shanin arge inni jedhu sana
Shaniin kute. Shaniin kute inni jedhu quba harkaati. Qubni harkaa shani dabalataan illee hodaan shani. Waa baay'eetu jira shan kan ta'e jechaadha. Soddomii lama nyaate inni jedhu immoo ilkaanii jechaadha. Eegalu toomii loomii tokko jira. Laman argee shaniin kutee 32 nyaate. Lammaffaa fi tokkoffaan loomii tokko jira. Laman argee shaniin kutee 32 nyaate. Loomiin tokko jira. Lama hin arge shaniin kutee 32 immoo nyaate. Loomicha Tokkodha. tokkodha. Shan hin kute. Laman arge. Laman arge 32 nyaate. Naaf hin galle. Waan masitti fakkaate jedhi jechi deebii ta'a jettee waan masii gale tokko. Ay loomichi waan lama ta'e. Naaf hin galle. Gaaffii lammaffaa tokko nan bada jedha tokko lafarratti nafa jedha tokko immoo lafa lixa jedha. Sakamtu namadha. Tokko namadha. Isa kam isa lafa lixu moo isa lafarratti hafu? Isa lafa lixu. Inni lafarratti hafoo. Udaan kan. Yaal. Tokko nan bada jedha tokko lafa lixa jedha tokko lafarratti nafa jedha. Isaan kun isaan kam kami? Tokko nan bada jedha tokko lafa lixa jedha tokko lafarratti nafa jedha. Anuma sitti fakkaate jedhe hin ta'a jettee kam? Kanas hin beekuma. Lammaffaan tokko nan bada jedha tokko lafa lixa jedha tokko lafarratti nafa jedha. Inni nan badee dhufuudha. Inni irratti nafa bobbaadha. Inni lafa lixee fincaana. Tokko nan bada jedha tokko lafa lixa jedha tokko lafarratti nafa jedha. Isa kamtu namadha? Isa lafarratti nafadha. Lama sinaaf tokko immoo nan bada jedha. Yaalatus. Nan badan yesu yaadatu. Tokko immoo lafa lixaa jedha. Waan hundaafuu yaala. Awwaan masitti fakkaate jechuu dandeessaa jechuudha. Tokko nan bada jedha. Tokko lafa lixa jedha. Tokko lafarratti nafa jedha. Tokko nan bada jedha tokko lafa lixa tokko. Lafarratti nafa. Isaan kun isaan kam kami? Hidda. Isa kamtu? Hidda jirma? Hidda jirma. Daraara. Oh no. Deebiin kee kanadha jechuudha. Tokko nan bada jedha. Tokko lafa lixa jedha. Tokko immoo lafarratti nafa jedha. Gaaffii toon baratiin deebisan sana beekon. Tokko nan bada jedha. Tokko lafa lixa jedha. Tokko immoo lafarratti nafaadha. Nama tokkodhaan. Zaton taane. Gaafichi Singalle. akka jecha maatii mooyyuu maal jedhama gaafiisa? Tokko nan bada jedha. Tokko lafa lixa jedha. Tokko immoo lafarratti nafa jedha. Arasii deebu. Tokko nan bada jedha. Tokko lafa lixa jedha. Tokko immoo lafarratti nafaadha. Isuma lafarratti hafu sana wayyaa jiraatuun. Isaan tokkoon isaanii deebii mataa isaanii qabu. Anuma sitti fakkaate beenu. Inni lafa lixadhu bokkaadha. Ayyee. Kanatti fakkaatu. Akkasitti fakkaatutti rakkoon qabu. Inni nan bada jedhu immoo kurupheetu baqachaa jira. Ayyee. Nyaata jettee. Lafarratti nafa. Kan jedhu immoo nama inni jiraachuun barbaada. Jiraachuun barbaada. Ayyee galatoomii. Tokko nan bada jedha. Tokko lafa lixa jedha. Tokko lafarratti nafa jedha. Tokko nan badaan jedhu. Ishi. Tokko lafan ta'an jedhu.
Udaan. Lafa lixaan jedhu. Lafa lixa kan jedhu immoo fincaan. Ishi galatoomii. Tokko. Nan bada jedha. Tokko immoo lafa lixa jedha. Tokko lafa irratti hanafaadha. Yaalame. Singalee. Galee. Waan masti fakkaate hin deebisi. Tokko nan badadha. Tokko lafa lixan jedha. Tokko lafa irratti hanafaadha. Lafa irratti hanafa jedha. Inni nan bada jedhu eenyudha. Inni lafa lixa jedhu eenyudha. Inni lafa irratti jedhu eenyudha. Inni nan bada jedhu isa hin taaneef. Ishi. Inni nan jiraadha isa isaa ta'e isa guute jechaadha. Inni lafa irratti hanafa jechuudha. Inni lafa lixa immoo andu'ee lafa keessa jiru jechaadha. Sadaffaa namicha tokkotu niitii sadi qaba. Gidduutti sa'a tokko qabu. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdii dhaachuu dhaqxe. Ishiin tokko ilkaan tokko qabdii rigachuu dhaqxe. Tokko immoo miila tokko qabdii dhiqachuu dhaqxe. Gidduutti sa'a yellaa buutee gatii sa'a kanaa eenyutu kanfala? Ishii sadaffaa. Ishii sadaffaa. Ishii miila tokko? Sababbii maaliitiif? Sababbi isaa namni lama deemu argiteerti waan ta'eef sadaffaatti deemuu qabdu. Sadaffaatti deemuu hin qabdu jechuudha. Deebiin kee kanaadha? Ishi galatoomii. Namicha tokkotu niitii sadi qaba. Gidduutti sa'a tokko qabu. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdii dhaachuu dhaqxe. Tokko ilkaan tokko qabdii rigachuu dhaqxe. Tokko immoo miila tokko qabdii rigachuu dhaqxe. Gidduutti sa'i ayyallaa buutee duute. Gatii isaa kanaa eenyutu kanfala? Niitii sadan san keessa. Sababbii maaliitiif? Sababbii maaliitiif? Sababa maaliitiif ishii rifeensa sitti fakkaata? Ishii waan hundaaf galatoomne. Namicha tokkotu niitii sadi qaba. Gidduutti sa'a tokko qabu. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdi dhaachuu dhaqxe. Tokko ilkaan tokko qabdi rigachuu dhaqxe. Tokko miila tokko qabdi dhiqachuu dhaqxe. Gidduutti sa'a yellaa buutee duutee gatii isaa kanaa eenyutu kanfala? Sadan isaanii kanfala. Sadan isaaniitu kanfala. Deebiin kee kanaadha jechuudha. Ishii galatoomne. Gatii isaa kanaa eenyutu kanfala? Haadha manaa sadan kana keessa. Sadan isaanii kanfala. Deebiin keessan kanaadha jechuudha. Sadan isaanii balleessaniiru. Balleessaniiru. Ishii waan hundaa galatoomaa yaada guddaa nuuf qabdu eebbifamaa. Eenyutu kanfala? Namicha tokkotuuni niitii sadi qaba. Gidduutti immoo sa'a tokko qabu. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdii dhaachuu dhaqxe. Tokko immoo ilkaan tokko qabdi rigachuu dhaqxe. Tokko immoo luka tokko qabdii dhiqachuu dhaqxe. Gidduutti immoo sa'a yellaa buutee duutee gatii isaa kanaa eenyutu kanfala? Ishee haala luka tokkooti. Kanumadha deebiin kee. Sootti walii galaa jechuudha. Galatoomne. Kanaaf eenyu kanfala niitii sadan sun keessa? Niitii sadan sana keessatti ishee miila akka qabdi. Ishee kan sana argachuu deemteetu kanfala. Deebiin kee kanaadha? Galatoomne waan hundaaf. Namichi tokko niitii sadi qaba. Gidduutti sa'a tokko qabu sadan isaanii. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdii dhaachuu deemte. Ishiin tokko ilkaan tokko qabdii rigachuu deemte. Tokko immoo luka tokko qabdii dhiqachuu deemte. Gidduutti sa'a yellaa buutee duute. Sa'a kanaaf eenyutu kanfala? Rifeensi tokko hin jiru. Tokko naamusi. Rifeensi tokko hin jiru naamusi. Luka tokkoon immoo luka tokko dhiqachuun deemanii. Isheen tokko maal taatetti? Ishiin takkittiin immoo ilkaan rigachuu dhaqxe. Ilkaan tokko qabdi. Ilkaan rigachuudhaafis imaltuun deemanii. Ilkaan tokkittiis immoo rigatanii. Mee kamtu kanfala ree gatii namicha kanaa? Gatii namicha kanaa. Gatii horii kanaa jechaadha. Namichi eessa dhaqeessa isaa nyaatamte kan jedhus dubbiin duuba jira jechaadha. Walaayi niitiin sadan kun bakka tokkotti eegu sadan isaaniiyyuu hundi isaaniiyyuu biraa daddaqani. Warri dhaqan kana keessaa eenyutu kanfala? Gatii isaa kanaa. Gatii isaa kanaa moo? Gatiin isaa kanaa kanfalamuu hin qabu. Kanfalamuu hin qabu. Mee yaali garuu waan hundaaf. Gatiin isaa kanaa isaanumti gamtaa armaan deebi'anii to'aa kanfalan malee. Walitti fuudhanii. Walitti fuudhan shagatanii. Yoollee birrii shanillee nan gargaaraa kanfalan. Ayyee galatoomii yaada guddaa nuuf qaba. Namicha tokkotu niitii sadi qaba. Gidduutti sa'a tokko qabu. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdii dhaachuu dhaqxe. Ishiin tokko immoo ilkaan tokko qabdi rigachuu dhaqxe. Ishiin tokko miila tokko qabdi dhiqachuu dhaqxe. Gidduutti sa'a yellaa buutee duutee gatii isaa kanaa eenyutu kanfala? Irra sii deebu?
Namicha tokkotu niitii sadi qaba. Ishiin gidduutti immoo sa'a tokko qabu. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdi dhahachuu dhatte, tokko ilkaan tokko qabdi rigachuu dhatte, tokko immoo miila tokko qabdi dhiqachuu dhatte, gidduutti isaa yellaa buutee duutee gatii isaa kanaa niitii sadan kana keessaa eenyutu kanfala? Na dhibeera. Ishee waan hundaafuu galatoome. Namichi tokkotu niitii sadi qaba. Gidduutti sa'a tokko qabu. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdi dhahachuu dhaqxe. Ishiin tokko ilkaan tokko qabdi rigachuu dhaqxe. Ishiin tokko immoo miila tokko qabdi dhiqachuu dhaqxe. Sahii gidduutti yellaa buutee duutee gatii isaa kanaa eenyutu kanfala? Irra deebimee gaafachisa. Namicha tokkotu niitii sadi qaba. Isaan immoo sa'a tokko qabu gidduutti arfan isaanii namicha wajjin jechuudha. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdi dhahachuu dhaqxe. Ishiin tokko immoo ilkaan tokko qabdi rigachuu dhaqxe. Ishiin tokko luka tokko qabdi dhiqachuu dhaqxe gidduutti isaa yellaa buutee duutee. Saa kanaaf gatii eenyutu kanfala? Ishee luka dhiqachuu dhaqxe. Sababbiin isaa waan isheen jedhi sababbii maaliiti? Sababbiin waan isheen dura luka dhiqachuu dhaqxe. Garuu naaf hin dandeenye. Gaaffiin har'aaf qabanne kana fakkaata ture. Gaaffiin keenya inni calqabaa loomii tokko jira ture. Inni lamaan argee shaniin kutee 32 nyaate. Deebiinsaa lama inni arge ijadhaa, shaninni kute harkadhaa, 32 inni nyaate immoo ilkaani. Gaaffii keenya inni lammaffaan tokko nan bada jedha. Tokko lafa lixa jedha. Tokko lafa irratti nafa jedha. Inni nan bada jedhu dhuufuudha. Inni lafa lixa jedhu fincaan. Inni lafa irratti nafa jedhu immoo udaanii. Gaaffii keenya inni sadaffaan namicha tokkotu niitii sadi qaba. Gidduutti sa'a tokko qabu. Ishiin tokko rifeensa tokko qabdi dhahachuu dhaqxe. Ishiin tokko ilkaan tokko qabdi rigachuu deemte. Ishiin tokko immoo miila tokko qabdi dhiqachuu deemte gidduutti sa'a yellaa buutee duute. Gatii sa'a kanaa eenyutu kanfala kan jedhuuf gatii sa'a kanaa kan kanfalu ishii rifeensa tokkooti. Rifeensi tokko hin dhahamu waan ta'eef kabajamtoota daawwattoota keenyaa gaaffiif deebiin keenya kana fakkaata ture. Torban gaaffii biraatiin amma walitti deebinutti nagaatti YouTube chaanaalii keenya irratti subscribe nu gochuun dagatina nagaan tura.